Yoo inni ati wal dubbiftuun san waan kheyriidha. Qaqqabadhe. Waan nama wal dhabe san lamaan walitti tolchuudha. Alladhee. Jara kana lamaan dhiisaa jaa jaalladha. Hattaa yasxalee hanga isaan walii galanitti. Dubbachuu danda'u keessaa fiffiladhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wassallam. Obboleen kee islaamaa arraan tana mata duree bareedduu takka irraa hin dubbachuu fedha. Isinis maali? Al-islaahu bayna naas. Jidduu namaa tolchuu waan jedhu irraa hin dubbachuu deema. Mee wayin si gaafadha. Takka eega dhalattee nama walitti araarsitee ni beektaa? Nama lama ka wal lole nama meeqa walitti araarsite mee jiruu tee keessatti? Ilmi namaa kan madaalamuun hawaasa tokko keessatti abalu bar nama jabaadha. Abalu bar nama sadarkaa qabu. Abalu bar yoo jiraachuu baate ganda keenya gandan ta'u je'ee namni yaadu irra hedduun isaa nama nama walitti araarsu. Namni hangi sadarkaan isaatti guddatu, hangi sadarkaan isaatti ol ka'u, hanguma nama wal dhabe walitti araarsu toltuudhaan, karaa bareedaadhaan argisiisee walitti araarsu akka namni nama jabaadha. Hangi namni ganda keessa salphatu, ganda jiru keessatti xiqqataa namaatti ta'u, salphataa namaatti ta'u, hanguma nama nama waliin turu, hanguma nama kanarraa fuudhee kaanitti dubbii hamtuu geessu, ganda kaanii fi kaan waliin fixu, kun bar dirtu fanniftuudha, kun bar lukkeedha, waan adda addaa jaaniin jechuudha. Hangisuma takka hawaasa keessatti sadarkaan isaa gad xiqqaataadha. Yoo sadarkaan isaa ganda keessa akkana ta'e, Rabbi bira faamaa layyatu. Hedduu Rabbi biratti, daranuu Rabbi biratti irra jibbamaadha jechuun namni namaa fi nama walitti jiru. Kan namaa fi nama walitti araarsu faallaa sanii akka Rabbi biratti jaalatamaadha jechuudha. Rabbiin Quraanaan akka jedhu: Laa khayra fi kathiirin min najwaahum illaa man amara bisadaqatin aw islaahin bayna naas. Akkana jedha Rabbiin. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum illaa man amara bisadaqatin aw ma'ruuf. Bar maquma namni waliin bahu, namni waliin mari'atu, tana hunda keessa khayriin hin jirtu jedha Rabbi. Waan namni lama walitti dhufee waliin mari'atu akkam taana, akkam taana. Wanni kanaa tun akkam ijii namni wal mari'atu ni jira. Maqoo waliin bahu ni jira. Maquma waliin bahan hunda khayriin hin jirtu. Keessa khayriin hin jirtu. Illaa man amara bisadaqa. Yoo nama sadaqachuun nama ajajitee malee. Oo ma'ruufiin takkaa gaariin nama ajajuun nama ajaju taate malee. Oo islaahiin bayna naas. Nama nama jidduu tolche yoo taate malee jaa Rabbi. Namni nama walitti tolchuudhaaf jecha nama tokko maqoo baafatee waan inni haasa'e sun waan khayrii taate, waan inni haasa'e sun waan walitti tolchuu deemu taate, Rabbi biratti akkaan jaalatamaadha jechuudha. Maqoo isaa sanillee Rabbiin maqoo khayriidha. Duba Rabbiin hoggaa isin maqoo baatan, yoo isin lama taatan an sadaffaa keessan, yoo isin afur taatan an shanaffaa keessan, yoo isin jaha taatan torbaffaa keessan, yoo isin 100 taatan 101ffaa keessan. Rabbiin jechuun Rabbi si hojii jira jechuun si arka jechuun wanni ati maqoo baateef san waan kheyriidha, waan waa walitti tolchuudha yoo taate gaarii jechuun. Amma gareelee adda addaati jira. Arraan tana addunyaa irra maqoon ta kophaa jira duba. Maqoon kophaa ta jirtu maali? Namni guruppii irratti, guruppii WhatsApp haa taatu, Imo haa taatu, gaa arraan tana sooshaal miidiyaa gosa adda addaa jira, hunda gagguuri. Telegiraama kanarra nama tokko kophattichi baafattee dubbisuun ni jira moo hin jiru? Ni jira. Maqoo hoggaa waliin baatu san yooni fi nama sanii fi san walitti tolchuuf taate, wanni ati maqoo baateef san. Wanni ati gara keessaatiin si dubbisa jedhanii wal dubbisan tun, yoo wanni ati wal dubbiftuun san waan kheyriidha. Waan nama wal dhabe san lamaan walitti tolchuudha. Yoo kana taate duuba maqoo Rabbi bira jaalatamtu tuba. Maqoo Rabbiin si hojii jiru tuba. Maqoo Rabbiin sirraa gammadu tuba. Yoo ni fi wanni ati maqoo kophattichi wal baafateef ibidda qabsiisu, shira wahii xaxu yoo taate, laa kheyra jee duba Rabbi. Kheyrumaa hin qabdu wanni san jee. Kheyri siin yoo kheyri hin qabaanne maal qabdi? Sharrii qabdi jechuudha. Duba akka jedhu qaala ta'ala: wassulhu kheyr. Aboo nama walitti tolchuun hedduu bareeda jee Rabbi. Nama lama ka wal dhabe walitti tolchuun wassulhu kheyr hedduu bareeda jee duba Rabbiin. Rabbiin Quraanaa yeroo dubbatu: wattaqullah, aboo mu'mintoota, yaa nama mu'mina taatan, aboo Rabbii keessan sodaadhaa, wa aslihuu, tolchaa jidduu mu'mintootaa jaa, wa aslihuu dhaata beeynikum, isin jidduu waan jiru boo tolchaa jaa Rabbiin. Subhaanallah, obboleessa keetii fi obboleettii teeta wal dhabe, yookaan haadha manaatii fi abbaa manaa ka wal dhabe, yookaan ganda keessa jirtu keessa nama wal dhabe tolchimee Rabbiin jiruu tee sii tolcha. Tolchimee Rabbiin bakka akkaataa jireenya keetii sii miidheessaa. Mee nama si bira jiruuf haala mijjeessi. Wal dhaba nama jidduu jiru furi. Rabbiin rakkoo tee sirraa furatu. Rabbi rakkoo tee sirraa haa furatu. Rabbiin Quraanaa yeroo dubbatu: innamal mu'minuuna ikhwa. Bar mu'mina jechuun obboleeyyani. Obboleeyyan sharri waliin ni yaada. Obboleeyyan haada waliin ni hidha. Laa. Innamal mu'minuuna ikhwa. Mu'mina jechuun bar obboleeyyani. Walaa gosaan waliin filu. Walaa shanyummaan waliin filu. Kutaan waliin filu. Gandaan waliin filu. Mu'minni immoo obboleeyyani Rabbiin. Maaragii obbolummaa kana nuu kanne Rabbiin. Eega mu'mina ta'e, laa farqa bayna ajamiyyin wala arabiy, arabaa fi ajama adda baasuun hin jiru. Wala aswada wala ahmar, diimaa fi gurraachaan adda baasuun hin jiru. Adiidhaan hin jiru. Muslimni obboleeyyan yeroo nuun jee Rabbiin. Eega obboleeyyan ta'e hore. Eega obboleeyyan ta'e hore. Fa aslihuu bayna akhawaykum. Gidduu obboleeyyan keessanii, yoo inni fi inni Bangaalii ta'es, yoo inni Habashaa ta'es, yoo inni saba fedhe ta'es, obboleeyyan Muslimaa taanaan rakkoo isaan jidduu jirtu furaa jee Rabbiin. Walitti araarsaa nuun jee Rabbiin. Keessaafuu maalayyaa nuyitu. Subhaanallah. Duba nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi nama lama ka wal lolu jiran dhagee mana keessaa gad dhagaya alaahii wal dhabu jiran. Liqii hoyii tokko irraa fuudheeti liqii san tokko irraa naa buusi je'ee gaafata. Aboo, liqii san xiqqoo guyyaa isiichi naa seessi yoo kaa hanga takka irraa gad naa buusi jennaaniin, hin buusu, abadan hin buusu jee. Ni dhagaya nabiyyiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Aboo, yaa aboo, haya guyyaa isiichi naa seessi, guyyaa isiitis achi naa seessi, haya yookaawoo hanga takkaa sirraa naa irrisi, waan san kafaluu hin danda'u jennaan, wallaahi hin godhu, wallaahi hin godhu jee alaa kakata. Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi itti gabbaan akkana jaaneen: man, eenyu namtichi jedhan? Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, eenyu namtichi kakatu an khayriin dalagu jechuu, khayriin dalagu je'ee kan kakatu kun kami jennaan, nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hoggaa akkana jedhan: ana yaa ergamaa Rabbii, ana akka kataa ture yaa ergamaa Rabbii ji'i. Duba gurbaan gurbaa kanaaf dhiiseef yaa ergamaa Rabbii, eegaatummaan na dhageesse, maaliin godhaa miti, dhiiseef jee. Duba yoo fedhe guutuu isaa dhiiseef, yoo fedhe cinaa isaa dhiiseef, waan na gaafata keessaa lachuutu godheef jee. Duba nabiin ija lolaatiin laallaaniif jechuudha. Kanaaf inshaa Allah, ayna almuta'aali ala Allah laa yaf'alu alkhayr, eenyu kakakatu kun jedhame khayriin dalagu jechuudha. Kanaaf khayrii dalagachuu irraa kakachuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf ollaa keenya haala wajjin jireenya keenya wanni haalaan bareechu keessaa nutiin kun tola wal jidduu yaadu bira jechuudha. Nutiin kun haala gaarii tokko wal jidduu yaadu jechuudha. Rakkoo dhufte bi ayyi saman wama fedhe rakkoo nu jidduu jirtu furuudha jechuudha. Rakkoo obboleeyyanii fi obboleeyyan jidduu jirtu furuudha jechuudha. Wanni hin furamne hin jiru. Namni lubbuu walirraa ajjeeseet rakkoo walii furaa jira. Namni dhiiga walirraa gad naqeet rakkoo walii furaa jira. Obboleessa walirraa ajjeesee rakkoo walii furaa jira. Akkasiimi akka aadaa teenyaattu, akka hawaasummaa keenyaattu, hawaasni keenya gad taa'ee haasa'ee dhiiga furaame. Ati akkamiin nama lama ka waan xixiqqoo irra wal dhabe? Waama xixiqqishoo takka irra wal dhabe furmaata kan nu dadhabde. Abaluu fi abaluu odoo ati bira teessu amata waliin oota. Abaluu fi abaluu odoo ati bira teessu baatii 6, baatii 7 waliin oota. Ati gisee teesse isaan lamaan waliin ootan jetteetuma dhiifta. Kheyrii tana maan dalagan? Kheyrii bal'oo si bira teessu tana maan dalagan? Rabbi biratti itti jaallatamta. Nama biratti itti jaallatamta. Irra hedduu haadha manaatii fi abbaa manaa wal dhaban jechuu dhageenyaan dhaqee namni gaazii jidduu naqa. Ibiddatti qabsiisa, kibriitatti dhawa. Maa akkana ta'a? Maa akkana ta'a? Maa walitti hin tolchine? Maa tola hin yaanne? Addunyaa tana ta tolte tolchinee ta tolte keessa jiraachuu maa hin yaanne? Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, insha Allah kottaa jidduu teenya haa tolchinu, haa walii dhiifnu. Isinoo warri waliin ooddan, warri teessanii dubbii teessan hin fixan, nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi namni lama yoo wal dhabe dalagaan isaanii irraa hin qeebalamtu, dalagaan ilma namaa guyyaa Isniinaatii fi guyyaa Khamisaati Rabbi biratti ol baati jan fe'amte. Dalagaan teenya torbaanitti guyyaa lama fe'amtee ol baati Rabbi biratti. Jara kana lamaan dhiisaa jajaan Rabbiin. Hattaa yasxaliyaa, hanga isaan walii galanitti. Atiin amata waliin ootu. Atiin baatii 6 waliin ootu. Atiin waggaa 2 waliin ootu. Atiin waggaa 3 waliin ootu. Atiin umrii waliin ootu. Laata duba khayriin teetta torbaaniin ol fe'amtu tamtu ol fe'amu jira duba. Kanaaf yaa obboleessoo, waliin oduun keessan isin khasaara malee homaa isin hin godhu. Dhiifama waliin ja'a. Haa dhiifama waliin jennu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.